harkisi Nisonte si arguuf jira na obsina chalisi Siye konna ya siyezitu kode ranesitu Walin tola ya sanyi korma sain kabdu bitorma Oomisha gaarii irraa arganna jennee yaadna humna keenya wanta ta'eef. Amanii nuuni namoota buqqaatota kana ijaaranii hojii kana eegalle. Kanaan booda hojii kana jalqabnee kunuunsa sadarkaa kana argina. Eeguu, aramuu, kunuunsuudha bakka ga'een keenya. Haalli isaa nu abdachiisa. Dhimma nageenyaan garuu baay'ee irratti miidhamaa turre. Gamma garuu baay'ee abdanna gaafa biqilaa masaa kana ilaallu abdii guddaa irraa qaba. Kana dura boqqolloo qotaa turre lafa kana amma waggaa kana immoo qamadii qotaa jennaan qamadii facaafne. Kuno qabadii sammuu bareedaadha nama gammachiisa. Akka amma ilaalaa jirrutti baay'ee bareedaadha. Akkanatti zaraaqee oolu wayii jennaan bu'aa gaarii argannaa inni yaadan akka kootti. Nu deeggaraniiru maal sanyii nu kennanii xaa'oo nuuf kennanii nu deeggaraniiru waan nuti ilaalii bareedu qaban yeroo irratti nu to'atu dhufanii nu ilaalu waan ta'eef waan nu gargaaraa jiru. Bara darbe hektaara 6,500 karoorfamee 5,500 oltu faca'e. Bara kana immoo 10,222 karoorfame hanga ammaatti ongoingiidha raawwiin keenya dhaabbanni hanga ammaatti 8,000 hektaara 8,800 jaalanii sagantaa jirre. Oomishtummaan eegamu bara kana xinnoo waagiin siyaadessaadha bal'ina lafa qotameetiin wal qabatee kan bara darbeerra caalaa eegna turre garuu kanuma bara darbee wajjiniin wal qixa hanga 36 kan hin namoota of danda'an kilaaster goonee namoota of hin dandeenye immoo deeggarree akka waajjira qonnaaf lafa isaaniitti deeggarree bara kana yoo xiqqatee karooranii qaban 10,222 keessaa 8,869 hanga ammaatti uwwisuu dandeenyeerra ammallee immoo kan faca'aa jiru jechuudha. Kanaaf oomishtummaa keenya dabaluudhaa fi teekinooloojiiwwan barbaachisan hundayyuu callaa guddistuu dabaluudhaanii keemikaalota farra waagii ta'an biifuudhaanii akkuma kanallee waldaatti fayyadamtoota bishaan jal'isiitiin paampii mootoraa galchuudhaanii bara kana oomishtummaan keenya akka dabaluu fi hojjetaa jirra. Bu'uuwwan bara darbee harkama giddu galeessa godhatamee haala dabalaatiin lafa hektaara 1,182 irratti qotuu fi kan karoorsinee jirrudha. Jallisiiwwan gosa arfaniin haga hammaatti jechuudha lafa hektaara 1,800 ta'u qopheessinee 69 kan ta'u haga hammaatti facaasnee kan jirruu fi keessaayyuu bara kana kana adda isa godhu kilaasteraan faca'uu fi yeroodhaan akka itti oomishi keenya illee deebi'ee hojii misooma boneetiif ooluu danda'u irratti karaa ittiin qotamaa jiru ta'uu fi godinni keenya lagoota gurguddaa paampiidhaan dabanii lafa bal'aa oomishuu danda'anii godina qabu waan ta'eef carraa kanaanii yoo xiqqaate paampiiwwan haaraa bara kana paampii 250 naannoo nu qoodee paampiiwwan kun 250 yeroo ammaa kana qotee bulaa qaqqabanii maasii qotee bulaa ga'anii yeroo jiru akkasuma xaa'oon illee jechuudha xaa'oon mana kuusaa kan bulees gama kan biraatiin immoo xaa'oo kuntaala 1,500 naannoon yookiin biiroon qonnaa nuuf qoodee kanallee dabalataan yuuniyooniin ilaaltuu fidee qotee bulaa akka qaqqabsiisu godhee jirra. Gama kan biraatiin sanyii irratti illee jechuudha. Sanyiin qotee bulaas yuuniyoonii keenya keessa sirriitti waan jiruuf keessaayyuu sanyiin filatamaa qamadii bara kana itti isa godhu jechuudha. Qotee bulaan illee oomisha gatii gammaduu isaa kan isa agarsiisu yoo xiqqaate sanyii kuntaala tokko birrii 7,000 fi wayiin kan inni bitee qotaa jiru. Kanaaf rakkoo dhiyeessii illee jechuudha. Gama kan biraatiin akka hin dhalanneef ogeessi keenya nullee jala buunee qonnaan bulaa qaqqabsiisaa jirra. Xaa'oo dabalatee keemikaala dabalatee sanyii dabalatee haa ta'utii garuu kana qofatu hin taane yeroo tokko qotee bulaan iddoo tokkotti waan deeggarsa ogummaan argachuu qabu keemikaala jechuudha. Keemikaalli qamadiidhaaf barbaachisan kan waagii yoo ta'e kan jirmaas haa ta'u kan baala keemikaalonni kun illee karaa yuuniyeenis haa ta'u karaa namoota ayyama daldala kana dhiyeessuu danda'an illee akka isaan fidanii fi cimnaanii kan hojjetamaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Kan hojjechuun baanee gorsa ogeessa qonnaa yoo dhaggeeffannee adeemsa isaa ammayyummaan qotannaa sooramuu keenya ifaaf bilisa namni koo dhaga'e
kaabaa kibbaa bahaa dhiyattu. Bishaan kuusi gannaa akka asheeta bonallee cabsattu. Bulleessi qotadhu dura sanyii filatamaa filadhu. Facaasi aramii mee callaa kee dachaa galfadhu.